iimeelli karaa lamaan banama obboleeyyan. Karaan tokko karaa laafaan jechuudha. Karaan itti silkii keenya ufii isaatii pilee istoorii, fotoo, maqaa yeroo qabannu akka inni ufii isaatii seef ta'u karaa kamiin godhanna. Siitingii keenya seenna. Eega siitingii seennee booda jala kanarra jechuudha. Akkaataan siitingii silkiidhaan wal dhabuu danda'a. Silkiin kama fedhe haa ta'u. Kilaawud inda akaawuntiitu jira. Kilaawud inda akaawuntii kana keessa seentan. Eega ay seentanii booda akaawuntii tan waan ta'eef ol oofna. Eega jala kana ol oofne jala kana aada akaawuntiitu jira. Aada akaawuntii tanarratti tuyna. Eega aada akaawuntii tuyne as keessaa googil ka jedhu barbaanne googil filanna kunoo googil irratti hin tuqa. Eega googil ka itti naqee booda kara amma itti aanutti na ceesisaa jechuudha. Kunoo as naa dhufe jechuudha. Amma maal naan jedha iimeela haaraa itti naqachuu feeta moo haaraa banuu feeta? Haaraa banuu fedha waan ta'eef kunoo kireet akaawuntii jala kana kireet akaawuntii irratti hin tuqa. Eega kireet akaawuntii irratti tuqee asirratti ammoo maqaan kataba. Maqaa kataba fakkeenyaaf anamma abdi jedhee katabe. Anamma uma fedhe maqama fedhee moggaasa abdi. Asillee abdi jedhee moggaasa abdi hayyee. Achi booda neekist. Qalbiin na hordofa. Guyyaa filadha asitti guyyaa dhaloota keessan jechuudha. Uma fedhe haa ta'u April fakkeenyaaf anamma kana filadhe day guyyaa 5 asittis bara 1989 jedhe uma fedhe haa ta'u jala kanatti jaandar tanaan filadha asittis maalin godha faamilii yoo dhiira taate ka gubbaa faamilii filattan yoo dhala taate ka jala dhiira taate ka jalaa filattan dhalaa taate ka gubbaa filattan anamma dhiiraan filadha achi booda neekist jala kana. Asitti ammoo iimeela kee maaliin moggaafachuu feetaa jedha. Fakkeenyaa fi abdi maqaa feetan katabdaniiti duratti lakkoofsa dijiitii 3 ta'uu 4 ta'uu dijiitii 3 yoo ta'e yoo 3 isin dide 4 godhattan. Fakkeenyaaf anam abdi godhete lakkoofsa 88 takka duwwaa takka godhe fakkeenyaaf. Yoo maqaa kanaan fakkeenyaaf yoo inni furaa dha'es lakkoofsuma duratti dabala. Waan biraatii miti nu dideen jedhina. Next. Kunoo naa fudhatee jechuudha. Amma asitti ammoo maalinni baasoordii istorongii takka itti godhatan. Baasoordii namni biraa beekuu hin dandeenye. Fakkeenyaaf nama mee baasoordii anillee ittiin godha. Baasoordii itti naqeetiin jira. Baasoordii gubbaratti kamana hixan jalatti illee hixan. Koonfoormi ta'e jalaa tanatti jechuudha. Maqaa ta'ee lakkoofsa ta'ee waan feetan itti hixan. Amma kunoo itti naqadheetiin jiran. Baasoordii gubbarra naqee kana jalattis naqee jechuudha. Achi booda maaliin godha neekist. Kunoo naaf fudhatee jira. Asitti lakkoofsa kee itti naqee jira. Lakkoofsa yoo feetan itti naqxan yoo iimeela jajjaba sakuriitiidhaaf barbaadan itti godhatan yoo feetan. Yoo fedhiin ammoo jala kana skip. Yoo lakkoofsa itti godhatan lakkoofsa itti naqxaniitiin kunoo yes I am in gootan. Yoo lakkoofsa itti naqin ammoo akkanuma dhiiftanii jala kana skip. Lambara keessa yoo itti naqin skip godhan amma fakkeenyaaf itti naqanne lakkoofsa jechuudha. Kunoo iimeela banadhe jechuudha. Kanneen seera isaa dubbisi jedha. Anamma seera isaa dubbisee jira. Isin yoo feetanii dubbistan jala kana I agree tanaan tuqa. Kunoo banadhee jira jechuudha. Kunoo iimeelli kiyya kana baasoordii jalatti naqadheetiin jira. Achiin booda wantoota amma wanni reefan karaa lamaan banama isiniin jedheef maali? Wantoota as jala jiran kana hunda isaa keessa ofiif isinii gala. Yoo YouTube barbaaddan, yoo Play Store, silkii haaraa yoo taate, Google Drive, Map, iimeela hunda isaa keessatti ofiif isinii seef ta'a. Kanaafuu karaa kanaan iimeelli ka banamu. Amma banee xumure garuu haa ta'u hoo banee keessaa bahuu hin geenne. Jala kana neekistetu jira. Neekist tuqee jechuudha. Kunoo banadhee xumure jechuudha. Banadheetiin xumure jira jechuudha. Kanaafuu kunoo amma iimeelli reefuu bane suni kunoo as keessa naa jira jechuudha. As keessa naa seenee as keessa jira jechuudha. Karaa kanaan iimeela banattan karaa laafaadhaan naman kadhatina.